Ol kaasi, bishaan obaasi haadha. Bishaan dhuguu akkam godhe? Nyaata maa kan keessi? Oqa biyaa bishaan dhuguu yaa. Nyaata likkiitiin wayi asi jira nyaata. Yaa bishaan kan qabi dhuguu qabi qabi dhuguu bishaan dhuguu. Kalaas, kalaas, bakka. Nuti jira. Umaatti boone. Umaatti boone. Ay wallahi boochee dhiisaa bakka bishaan jalaa boochistanii haraam aleekum. Gumaa waan akkana yaadde biraan kee kana irraas deembo. Abon isite mi kalas daga diska mara kana nama Maraa kan jira maraa. Tiyya. Isa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota Maammeetu bakkam nagayaa fayyaa keessanii jajjabaa isinii jecha. Argaa chaanala Maammeetu biratti akka argame hin beeku. Chaanala Maammeetu biratti argame jechuudha. Chaanala Maammeetu biratti argame Maammeen gaa na bilbilee Maammee Tuub jechuudha. Na bilbilee ni beeytanii mucaa Maammee Tuub jedhamu. Isa irratti akka wajjin dalagee hin beeku. Piraankiin irratti dalagaa. Piraankii irratti dalagaa kaameeraan haa dhoysii naan jee an kaameeraan dhoysaaf jechuudha. Qoonqoo nyaachuu deemna dafiiti hottuun ja'an jechuudha. Piraankii irratti dalaguuf deema. Piraankii irratti dalaguuf deema. Piraankii addaatti dafii qoonqoo nyaachuu jirra. Qoonqoo tana irratti dafii dhaqqabadhu hin ja'een itti bilbilee jira. Innis dhufee piraankii dalaguu deema. Nuti amma laaqanii dhudheeffachuu deemna. Dhaabbaa dhaabbaan jechuu jiraan jechuudha. Amma gaa qoonqoo dhiyeeffatuun tana irratti dhaabbaa dhaabbaa jeetiin isaan tursiisu jira. Amma gaa gisee inni dhufe piraankii addaa jechuudha. Kaamilaadhaan akka waan biroo arkee godha jechuudha. Wal mari'annee jirna namni wal qabu akka nama wal qoonqamnetti kaamilaa maali rifeensa maarree maarree jennee arrabsina. Rifeensa keessa hin laaltu qoonqoo osoo keessa hin laalle gootaati beekaati mucaadhaaf keessa keessa mucaa namaa haqisiiste maal jennee rifeensa keessatti harkaa jechuudha akka rifeensaatti fidadhu kottuun jeeni qoonqoo amma dhiyeeffachuuf deemna dafii kottuun jeeni isaan immoo quban qabu mustariyaan quba qabdi. Yaani kaamilaan quba hin qabdu akkasii sii goone jechuudha. Piraankiin keenya egaa hanga xumuraa nu wajji daawwadhaa kana fakkaataa jechuudha. Har'a egaa chaanaala Maammeetuu irratti argameetiin jira. Subscribe godhaa, share godhaa, cinaa dhaabbadhaa, mucaa kana jajjabeessaa, mucaa akkaan waa hunda danda'u, editii, boombii dhoosuu waan adda addaa jajjabaadha. Mucaa kana cinaa dhaabbadhaan isiniin jaagaa hanga viidiyoo biraatiin isaa wajji walitti qabannee walitti deebinu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuun isiniin jira. Maal boo? Ammallee dide wanti keetiin itti naqafime. Eenyu dhufe olaa baname? Hor keetiin itti naqafime. Maal? Beeksisa moo? Beeksisa. Sitti naqa olaa baname. Leeboo. Okaa qofaan lafa baname. Kottaa seenaa. Eessaa baatan alhamdulillah. Alhamdulillah. Numaa konkoloo hin ta'an tira sultaa suma. Nyaata dhufnee akka. Kottaa taa'aa nyaadha. Uummatni nu jaalatan isaa. Ee wallahi. Taanos. Kottu ella. Homi. Taanos. Hom goona. Kottu. Maan kamu nyaadhu. Kaanis nyaachuun hin deemu. Kophaan isa namni guddaan harkaan nyaatu mana kana keessa. Bismillah. Keessan seenaa gaha. Ni beera maraa isaa ni beera. Maali moo? Obsi beeyisaa naa minatti naqa. Asaat qaalii beera. Ah, kamus. Maali hin beeku. Bismillah. Beeyisaa miti nagaa fi obsi. Hokii si kana kamis. Bismillah. Nyaadhaa. Bismillah. Isin nyaadhaa. Nyaadha nyaadha. Isin nyaadhaa. Hokkaanus. Isaan kam? Isin. Haa wayii walitti gaamu. Garuu yoo godhan leeyoonaa. Maali isa fayyada? Isin irratti xiyyaanuu ni didee. Isitti naqee bileen gaddafe. Aywa kiyyatti seenee miillaadha jiru ni dide maal imeelaa. Dot com dashboard jedhee barreessu waan biraan arguu eegale. Maali? Majaanii gurguru. Baay'ina kan. Anaan laala. Haaree fidaaf imeela keessa baasee fide. Yaaree Haaree ta'e. Haaree yaaree itti naqee. Haa mataa haaree jijjiira ni jijjiira. Maal ta'a? Nyaata nyaata kas jiraasa. Rifeensa guddaa kun nyaata isaa maal godha? Rifeensa guddaa kana. Amina. Nyaata inni godha. Si maal mukaanus. Qoqqoosii godhame. Na godhe. Wallahi rifeensa Rifeensa guddaan agartu maal? Rifeensa kana. Laa ati mataa hidhanne irratti qoqqoo godhu. Laa wallahi deddeebiin takka mirga galatee hin jiru. Noolaa beela. Laa laa laa. Rifeensa guddaa kun maal wayi? Ijoollee dura nu qaanyeessite kaa maal taatee eeggachaa gootu qoqqoo. Amma maal nu jaan deebi'anii ajaa'iba qabdira. Qoqqoo bishaan goota rifeensa hidhatu. Kun maal? Anna dhufee gootu. Deddeebiin jira wallahi. Mulaan asitti hunda bu'aa. Laala mee fira gara gara nama seenaan bara gara nama fiqee nama dammare. Nirratti guddina mukaanus maal rifeensi akkanaa wayi? Gaafa nyaata kaameeraa kun hin taane Mee keessa laalli duraa Laa wallahi takka irra gara rifeensa galatti argame waan. Maal keessanii? Laa rifeensa illee hidhatu barisiin maal taatee har'a hin beeku Laa malee. wallahi har'a Har'a ganama alasa kaa'atti Wanti goote laata. har'a huccuu hin uffanne. Wanti goote. Laa bara nama. Rifeensa kanaan godhe rifeensa isaa keessa. Rifeensa guddaa kana garuu duuba Takka kan dura mana wayii duuba rifeensa keessa gisee baladhee godhuu takka rifeensa sitti agartanii. Beelaa keessa keessa jedhee. Nyaata nyaata waan nyaatee hin jira bitanii. Isin oolan asii bayise rifeensuma nyaanni keessa rifeensa dhuftan. Addaa isinis. Akkam? Nyaata addaa isin karaa keessan isaa guutee nyaata guufeen. Karaa isaa keessa beekaa keessa. Quba qabda akka inni dhufe nyaata. Laa wallahi kun qabu maal karaa Maal rifeensi guddaan kun kamila amina. Nyaanni bishaan yoo godhu karaa. Duratti hanga daga deemsa tokko tokko nama Anaan kan jira rifeensa amma keessa ammatti. jireenyaa waan feetii osoo naa keessa hin nyaannu. Qoqqooti goote. Ay aminaan ati dhalaadha akkamitti rifeensa kana eegganne gisee nyaata Kana gootu wayi. duraati kana jaarsise. Ganaa heerumutee. Ganaa heerumta amma yoo heerumta fa'aa gisee akkana meeqam namni akkam siin jira. Kaan dhiirota akkanaati wayi maal isa? Maa usta dubbadhu haa. Maal akkatti goote ni beekta akkana akkana jiifirraa baasita. Akkamitti keessa guyyaa mina? Ee waa hima kama. Wallahi nagarre wallahi itti namantan isa wallahi nagarre gisee keessa bu'aa isa. Fooxaa kana amma uffatte moo hin uffatte sila. Rifeensa guddaa kana rifeensa gurraachi mukaatu maal Duraan godha? uffatee keessa Rifeensa mee isa kaisa mukaa? Rifeensi gurraacha ta'isiiti. Faisiiti. Mana keessa namni rifeensa gurraacha eenyu isumaa miti? Isume. Duba addaati gaa duba. Gurraacha qofa. Rifeensi gurraachi beshi beeki. Laa Duba alaa dhufe duba kun kaamela maal taate? Keenya gurraacha qofa miti ree. Hedduu waan akka tokko si hojii seenaa maxxansa seenaa irra rakkutti hin jiraami ganama. Amma teenya basiidha nuti adiidha teenya rakkoon qabdu namni baroo kaan yoo dhufe keessummaan akkam isin hin jiraatu isinuu kaaniidha. Mee rifeensa seenaa isa feesisa. Uummata keessumatti hin deebiin. Gara nama afnaan fa'aa kun dhukkee nama kaasa wallahi. Nama dammaraa kun gara Gara nama fa'aa. karamaa barba. Egaa rakkoodha. Amina. Nyaadhu gaafitti gaa. Alas Ala tuma nyaatu isuma nyaatu isaa. Kalaas qoqqoo. Wayi rifeensa waggaa rifeensa sitti agartanii qoqqoo waggaa wayi arra malee akkana takka Indoomiin nu godha kalaas indoomiin nu godha akkam jetta. Aaboo filooliis miti. Indoomiin nyaattu kalaas. Nasiiba kan Nyaatee jira nyaata isin maal. Laa laa gattaa indoomiin nu godha. Laa indoomiin nu godha gattaa. Aldaawaa nyaatee jira aldaawaa maal ture malee nyaatee jira. Nyaata irra nyaata. Indoomiin nu godha. Addaatu maal agarte? Amina amma yeroo mutee isaa kanaa tura jechuudha. Rifeensa qaama kee guutuu baasaa ofirraa deddeebiin baasee. Dhibee qophiin nadaafan baruu jira. Dhibee nyaata kana rakkoo guddoo. Laalmee mucaara. Rakkoo gurguddoolee gurguddoo Aminaan takka akkana taatee hin beektu akkam taasisa irra. Akka ganama Jala duraas yoo nyaachuu jiraannes maal waa beeknu? Eega nuti keessa laallu. Rakkoo wallahi tunaayi. Amina. Amma of teessa. Kai qoqqootee fudhadhu kayin kaa. Hara madbakaa kanaas uummanni nyaatu. Qofnee barkalaas. Kalaas qubnee kun cufee akkamiin nyaatu. Anu gara nu awwal wala rifeensa kabrootti liqimseensa. Gara se'uu jira. Wallaahi. Way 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 way. Amma baran. Amma kana naannoo jira laa. Beelaan achi Ogguma lama kan kaattee bitu. Oggumee bakka galu. Akkuma lama maal amina rifeensa maal maaltu godhe isaa waan baroo. Laa wallahi maa makkani waan takka ittiin goone maal taate yoo garaan Barbaree duraan. na hojjiste. Barbaree illee nama hubu. Way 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 garaan Barbaree naannoo ittiin jira. goone salsumaa fi wanta itti godhetti maal Maaltu garaa nama uwwisaree? Mucaan nama garaa uwwiste. Kunoo garaa nama beekaa. Ijaa namaa sin nutti hin dhukkubsate. Kalaas qofuma tana kaasaa. Brad. Bo Brad. Muraan mucaa garaa nama uwwee bara. Gaama akka qabu maal maal seeboo garaa. Garaan wanni dhahaa. Nyaata akkamna kan itaan maal isa nyaata akkamna kan itaan dhugummaa nu godhuu feetan. Way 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 way. Rifeensi waan biraa keessa keessa bijaa. Laa wallaahi waan tokko keessa hin kenne. Duba ilmoo namaa garaa Ati akka isaan dhufu nyaata fayyaa tokko qabda. Biraa keessa keessa Bishaan jira. obaasi, bishaan obaasi. Laa wallaahi Maal waan isa tokko oo bishaan oo bishaan oo bishaan oo yaa bishaan dhugi. Hayi. Garaa keessa waan biraa keessa jira malee nyaata. Fayyaa amma geessa. Amma geessa. Wallaahi waan tokko hin goone sabtireetani wallaahi dhaabani. Maal fitaa maal nyaata? Wallaahi waan tokko keessa hin kenne maamma jira wallaahi. Aannan fidaaf aannan garaa hawwee rifeensi namni nyaate garaa nama hawwa. Aannan Rifeensa gara nama buusa. ee garaa nama Rifeensa siirii qabu moo rifeensa maali? Kun siirii qabaan isaa rifeensi ni. Rifeensa qofaa. Maali mustariyaa? Biraan biraan biraan. Kai isin gubbaa keessa. Dhaabbatu yaa kee waan hunda duchi naamuru jira karaa na balbale. Ol kaasi bishaan obaasi. Bishaan dhuguu akkam goone? Bishaan dhuguu akkam goone? Nyaata maal keessa keessa? Bishaan kana Oqa biyaa bishaan dhuguu yaa. Kun nyaata likkiitiin wayii qasi jira nyaata. Yaa bishaan kan qabi dhugumee qabi dhugumee bishaan dhugumee. Bishaan dhugi dhugi fixi dhugi fixi. Maal akkam gooti mucaati? Wallaahi Biraa keessa keessa karaa kan jiru keessaa malee. Maal Dhugi dhugi dhugi. maal dhoosa boo kee kee kee. Maalis godhe amina maalis godhe. Mucaan nama akkam Wayi wayi karaa kee balchee wayi. Wayi. Amina. Rifeensa adda qabu rifeensa waan biraa keessa. Wayi siirii dhaan isaa dhaan isaa. Maaltu nama fayyisa? Waan nama fayyisa. Siirii dhaan isaa siirii dhaan biraan na rakkana. Biraan na rakkana yoo siirii dhaan isaa garaan na balbale. Wayi wayi karaa kee. Waan nyaata Maaltu goote? Wayi duba maali garaan akka na balbale baduu siin jira. Khalaas bakka. Nuti jira wayi wayi. Umaatti boone. Umaatti boone. Ani wallaahi boochee dhiisaa bakka bishaan jalaa boochistan haraam aleekum. Amina. Amina biraan kee. Pirankii dalaa pirankii. Ama nyaata. Amina biraan kee. Oh Amina. Wallaahi Irraa usaba. Boqoo jedhama. Walaa biraan kee. Wah. haraam alees waqsum billah. Pirankii dalaa pirankii. Amina walaa biraan kee. Ifama ifama. Amina. Amina wallahi lazim biraan kee booche. Wayi. Amina akkana seene wayi maali? Amina. Wati na akkamii waan akkanaa yaaddee jira. Biraan ammaa kun eessa dhufe dhugumaa waan akkanaa yaaddee biraan kee kana irraa si deembo. Pirankii dalaa dhoosheef kaameeraa laawwala. Aboon isii mi kalaas na gadhiisu ka maal akka nama Ifama ifama. Walaa ifama. Amina walaa. Maraa galee jira maraa galee jira. Tiyya Rifeensee kun beektu ganaa. Isaa fidee dhufee bar isaa fidee rifeensa jaa Rifeensa agarsiisa. rifeensaa miti. Rifeensaa miti jibriidha isaa fidee. Jibriidha wallah rifeensaa mi bakka Rifeensaa hin miti. garreen nu darbe. Itti agarsiisaaf daawwattootatti agarsiisa. Na garreen darbe. Maal gootanii daawwattoota irra argisiisuu rakkattan kalaasuu isaan irra natti hin nagaa biraan kibijinni isinii hin beeku kan biraan. Pirankii bijinni isinii beeku. Maamma daawwaa rakkana yaadaati nama akkanaa. Ifama walaa ifama. Kunuulaaf kunuulaaf jibriidha. Walaa. Jibriila. Laa jibriidha walaa rifeensaa. Jibriin rifeensa dabala. Walaas dhiisu dalagatanii maamma biraan kee Ifama walaa ifama. Dhugu bocheesa. Kaamilaa boochisuu Boochisuu jirta wallah dhuga booche. Kaamila walaa dhiifamu dhiifamu. Khalaas. Kaanoo sobi. Kalaas dhiisu maal godhaa? Maal godhaa Khalaas dhiisi Amina. Kalaas dhiifama deemi. Afaan inni qaba afaan itti nama. Dhiifama dhiifama dhiifama. Kalaas dhiisu. Wallahi sannaatti baramaa dhiisa. Khalaas khalaas. An firaachi na darbi deemi. Kaamila khalaas dhiifama dhiifama. I'm so sorry. Dhiifama Maal dhufa dhiifama. dhufa kaayi. Dhuga taa'e. Ati wani bochuu seeneera. Waan takka hin ta'in akkasii garaa qabattee lafarra gangalattee summii na nyaachuu jechuun maal jechuudha? Ragaa isa dhugaa isin dhugaa summii na nyaachuu isin jechuudha. Anuu dhiyoo kana kiroo nan boochisne Amina. Adi si mukaan sun bochine kaan sun gara amma dhiifama gaa. Anaa wanni dho'isee harkaa. Amma nama akkanaa ta'e daati. Amma dhiifama khalaas dhiifama Kunuulaa dhiifama. inni asii si dhungataan asii si Khalaas dhungataan. amma dhuguu lamaa harkatti waan fedha kanaaf godhe. Dhungadhu lama dhungadhu. Ah khalaas. Asif Amina. Khalaas dhiifama sin jenna. Kalaas Kun daawwattootaa fi Daawwattoota keenya hunuu haala kanaanii ana sharrii beeksisa kaameeraa isin keebaraa dho'ise. Daawwattoota fi hordoftoota keenya biraan keenya kaarraa kaamila jireenya kana fakkaata boochisne dhiifama alaabaasne dhiifama nu godhe. Daawwattoota Akka dhiifame isin yaa warra akkana bu'ee galu. Jala keessa baasee. Asuma hanga viidiyoo biroo walitti dhufnu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.